Egaa jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, baga jiraattan isiniin jecha, kan biyya adda addaatiin daawwataa jirtan, irraan tana viidiyoo haarawaa fi haasawaa haarawaa qabannee isinii dhiyaanne irraa. Haasawni nuti qabannee isinii dhufne kun maali jechuun keessan hin oolamu. Egaa garuu osoo viidiyoo keenyatti hin tarree, daawwattoota keenya, viidiyoon kun viidiyoo baay'ee daruuriidha. Isiniifuu hanga xumura qophii keenyan nu faana tura. Kun osoo viidiyoo keenyatti hin tarree, like, share, subscribe godhuun dagatinaa. Namni ammoo channel kiyyaaf haarawaa subscribe godhaa, koomentii nu barreessaa, nu faana tura. Duudhaa ganamaa dhugeeffanna Oromummaa, waloo uumaa, waloo uumaa, seertuu seera namoomaa, walooma walii waloo. Egaa daawwattoota keenya, akkuma beekamu biyya teenya keessatti rakkoo adda addaatu argamaa jira. Karaa Booranaa ta'ee, karaa Walloo ta'ee, karaa adda addaatiin bas bakka rakkoon adda addaa argamaa jira. Ammoo ani waan hin qabadhee isin dhufe irraan tanaa masjiida tokko irraan haasa'uu dhufe. Masjiidni sun masjiida amata 17 ol osoo ijaaramsi isaa hin fixamin jiraataa jira jechuudha. Maaliin isiniin jaakaa, daawwattoota keenya, manni rabbii amata 17 ol osoo hin ijaaramin, osoo bakka bas wanni bas waan baay'ee nama gaddisiisu, amata 17 ol manni rabbii, manni itti salaatan, manni itti rabbii isaanii kadhatan amata 17 ol osoo hin ijaaramin akkanatti taa'uun isaa nama gaddisiisa. Bas bakka hamee viidiyoo kana laallee walitti adeema. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Godina Arsii, aanaa Jajuu, magaalaa Arbooyyee keessatti kan argamu masjiidni Usmaan bin Affaan, egaa obboleeyyan akhiraa, bara akka lakkoofsa Habashaatti bara 1992 ijaaramee, erga yeroo saniiti rakkoolee gara garaa qaba masjiidni. Usmaan bin Affaan kuni rakkoolee dhimmoota masjidaaf guutamuu qabanii hedduutu isa hanqataa jechuudha. Kanneen kana keessaa masjiidni kun yeroo ammaan tana barandaan isaa guutuu mitii, hanqataadha. Akkasuma immoo afaan keessa hin jiru. Afaan masjida tokkoof godhamu keessa hin jiru. Afaa hin qabu. Dabalataan immoo qabxii sadaffaatti masjiidni kun minaaraa hin qabu. Minaaraan isaaf odoo hin ijaaramin hafee jechuudha. Sababa kanarraa ka'uudhaan masjiidni kun akka masjidaatti tajaajila kennuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf, dhimma barandaa wal qabatu ilaalchisee guyyaa Jum'aa ummanni muslimaa magaalaa Arbooyyee yeroo salaataaf achi dhaqu, yeroo aduudhaa aduu keessatti, yeroo roobaa rooba keessatti rakkoon akkanaa kan jirudha. Itti aansuudhaan immoo afaan masjida keessatti guutamee hin jiru jechuudha. Afaan isaa rakkoo hamaa kan qabudha. Akkasuma immoo iddoo wudu'aa yookaan iddoo wudu'a itti tolfatan kan hin qabnedha masjidni kun. Akkasuma immoo rakkoon inni sadaffaan minaaraan hin qabu. Masjidni kun yeroo ijaaramu minaaraan isaa osoo ijaaramee hin xumuramin masjida haga ammaatti turtii yeroo isaatiin alatti minaaraa isaa kan guuttatin, afaa kan hin guuttatin, iddoo du'aa kan hin guuttatinii fi akkasuma immoo iddoo salaatatuu barandaa ummanni jala dhaabatee yookiin keessa taa'ee ittiin salaatu kan hin guuttatinidha. Kanaaf jecha masjidni kun rakkoolee akka kanaatiin qabamee masjida jiru yoo ta'u, kanaaf egaa nuti amma akka koree Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan keenya kun bifa kanaan itti jira. Minaaraan baay'ee baay'ee deemaa jira. Rabbiin galanni Rabbii keenya haa ga'u. Rabbi isinirraa haa jaalatu, anaa fi isiniin haa jedhu. Har'i guyyaan Jummaadha. Jummaa kana argatanii Jummaa mubaarak isiniin jedhee jira. Yaa haala bareedaa kanaan itti jira. Haalli ijaarsa minaaraa baay'ee gaariidha wallaahi, maashaa Allah, tabaarakallah. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Yoo akka kanaan deemee itti fufu taate, Ramadaana kana duratti dhumuun isaa hin mala. Egaa Ramadaanni seenullee fi yaa'u torbaan 3 yoo Rabbi nuun ga'e, Rabbi nuun haa ga'u. Rabbi nuun haa ga'u, hunda keenyaan haa ga'u. Jabaadhaa obboleeyyan akhiraa, jabaadhaa, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Haala ho'aan itti jira biyyi. Socho'aa jirani, jajjabaadhaa kaa, duyda hidhadhaa, Rabbi isinirraa haa jaalatu, anaa fi isiniin haa jedhu Rabbiin. Egaa jazaa keessan jannatal firdawsin haa kaa'u. Jazaa keessan jannatal firdawsin Rabbi haa deebisu isiniin jedha. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hayyaakumullahu wa bayyaakum. Maashaa Allah, tabaarakallah, bifa kanaan ifaajee keessan itti jirani. Rabbi isinirraa haa jaalatu, Rabbi anaaf isiniin haa jedhu. Haalli ijaarsa minaaraa baay'ee ho'ee itti deemaa jira. Bifa amma itti jiramu kanaan, wallaahi yoo Rabbii keenyan taate, Ramadaana kana durattuyyuu yoo hanqina bajataa taate malee hin dhuma jechuun nama shakkisiisa. Amma tanaa olitti yeroma tokko yoo itti deebi'anii baay'ee deemee jira jechuudha. Wallaahi baay'ee deemee jira. Akkuma argitan kunoo itti jirama, sirnaan itti jirama. Rabbiin isaanirraa haa jaalatu, Rabbi isinirraa haa jaalatu, anaa fi Rabbi isiniin haa jedhu. Maashaa Allah, tabaarakallah, haalli baay'ee gaariidha, wallaahi baay'ee gaariidha, nama jaalachiisaa. Rabbi isinirraa haa jaalatu, jajjabaadhaa isiniin jedha. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Asumaan ammallee mootiyyuu nama baay'ee du'aayii nutti deeffata. Hajaa keessaniif wal geettanii hajaa namallee asuma keessa yoo baasan, wanni diinii kun immoo nama tokko yoo du'aayii godhan, nama du'aayii godhe sanii malakaa Rabbi du'aayii goosisa. Ni agartan, minaaraa kanarratti ijoollee baay'eetu nu gargaara. Keessa biyya keessallee, biyyaan alallee. Keessumaanuu ijoolleen biyyoota Arabaa keessa hojii humnaa dalagaa deemaniitiin hin jedhan, baay'ee isaaniituyyuu itti yaadee, itti xaaree, itti deddeebi'ee, itti guuree, waan kanarratti nu gargaaree haga kana wanni kun ol deeme. Ijoollee san isin marri niyyadhaa fi barakaan rizqii jaraa keessa, iimaana jaraa keessa, umrii jaraa keessa haa seenu. Waan jarri namni gariin nu dhukkubaa, du'aayii nu godhaa akka Rabbi nu fayyisu jedhaniitiniin du'aayii deeffata. Gariin haadha kiyya dhukkubaa, gariin abbaa kiyya na jalaa dhukkubaa, gariin anaayyuu fayyaduyyuu nokkoraa jedhanii, rakkoo mataa isaanii ka maatii isaanii maraa Rabbi irraa haa deebisu. Ijoollee san Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Abbaa isaa ka akiraa deeme irraa kennate jira, ka haadha irraa kennate jira, ka nama ofii ka biraa irraa kennate jira. Warra dabre irraa kennatellee sadaqaa Rabbi itti haa geessu. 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 Mootuyyuu fi kennatellee ta guyyaa qiyaamaa. Egaa viidiyoo kana laalle booda, daawwattoota keenya, akkuma agartaan xiqqishollee gargaaramaa jira, garuu fi wanniin kuni miziinni kun akkuma agartan ijoollee tahfiida keessa barataa, wanniin isaa baay'ee ijaaramee hin fixamnee, bootaan itti uuda'atan hin jiru, bootaan itti bas bakka akkuma viidiyoo agartanitti baay'ee nama gaddisiisa. Viidiyoon kun bas bakka hangaafaan viidiyoo kana arge namaatu WhatsAppiin seenee ummaa tiyyatti ergee, ummaan tiyyalleen silaan hojii asootii bas gadii tana mashquula taatee waatu jira gadii tana. Garuu gisee viidiyoo kanatti argan baay'een itti gaddee, baay'ee baay'ee bas nama gaddisiisa. Maaliif yoo jettan, Akkuma agartan masjiidni kun gubbaanillee banaadha, gizee roobni roobee hin seenaa, wanni isaallee ijaaramee hin fixamne. Akkuma itti agartan ammallee ijoollee baay'eetti hafiida keessa barataa jira, nama baay'ee keessa jira. Bas bakka manni rabbii tokko yoo ijaarame akkaataa hundaatiin, yani akka arabni baanu min tafaasiila sagiira ila alkabiira jedhe, daruurii yani ijaaramsee fixamuu qaba. Namni harka waa qabdan, namni ammoo masjida kanaa haa ijaaramuu, manni rabbii haa ijaaramee fixamuu namni jettan, raqamni keenya kana laalaadha. Namni nu cinaa dhaabbatuu dandeessan dhaabbadhaadha. Viidiyoo kana masjida kana in ijaaromsinaa insha Allah. Ajiriin naafi miti, ati ka dalagattu rabbii fi siifi rabbi jidduudha. Wanni ati dalagattu addunyaa fi akhiratti illee si nafaatii, qabrii keessatti illee si nafaatii. Daawwattoota keenya, addunyaan tuni akkuma agarru kunoo zilzaala meeqaa taamaa jira. Addunyaa tana dhoysitee achi kaayattee baaftee, arabni akka jettee azzalatti jiiwtu ruux jette, beektaa? Addunyaa nuti booda irraa galuu teenyu kana maaliif bakka wal cinaa dhaabbanne kheyrii ittiin hin dalaganne? Wanni ati har'aan tana dalayde, kheyriin ati har'aan tana dalayde, addunyatti illee si nafaatii, akhiratti illee si nafaatii, qabrii keessatti illee si nafaatii jechuudha. Isinii galee? Saniifuu daawwattoota keenya, viidiyoon keenya ka har'aa kana fakkaataa. Hanga viidiyoo birootiin walitti deebinutti nagan nu turaan isiniin ja'a. Bye bye.